Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtuu hordoftoonni amantaa muslimaa hundi keessan baga geettanii Ramadaan mubaarak Assalaamu Ramadaan alaikum mubaarak baranaa ka bara dhufu warahmatullaahi wabarakaatu. inshaa Allah rabbiin Ramadaan nagaan isin haa geessu mubaarak, sambuusaa Ramadaan waliin mubaarak, hojjannaa Ramadaan har'a baga isiniin gahe. inshaa Inshaallah Allah hundi sambuusaa godhuuf deemna. keessaniyyuu Kuni qalbii of tufaa lukkuudha, kun lukkuu sambuusaa daakkame. bareedaa Kun immoo mi'aawaa tuyyuu shunkurtiidha, ajaa'ibaa kana shunkurtii hojjanna. daakkame. Kun immoo Turtiin tuyyuu keessan na kisfaa waliin. fi baaqdoon Kisfaraa isaa. fi baaqdoon isaa kun ciradhee asitti Akkana argitan hojjenna. lukkuudha kuni Lukkuudha. asitti immoo tuyyuu qullubbii. Diimaa natti fakkaate. Akkuma argaa jirtanii Kun asitti immoo immoo tuyyuu tuyyuu qullubbii shunkurtii adii. adiidha. Qullubbii adii jechuudha. Qullubbii adii Akka daakkamte kanaan jechuudha. itti fufnaa na Inshaallah waliin hunda turaa isaatuu isiniin jedha walitti turtiin naqannee keessan na waliinii kun walitti immoo deebina tuyyuu isiniin lukkuu jedha. Assalaamu poolisii alaikum bichaa kan hafe hin warahmatullahi qabne wabarakaatu. Chew. daakee sirriitti jechuudha amma furamee makiinaan jechuudha. Kuni ashuwaadha. Kunoo ammas Asitti jaaja qofa gogoofadha jechuudha. Asitti waan jaaja tokko qofa malee jaaja bishaan gogoofadha. isii haa goggoifattuuf jechuudha. Bishaan Asitti isii immoo goggoifattuuf shunkurtii asitti addaa asitti bishaan kun keessaa immoo goysee asitti hunda isaatu shunkurtiidha. naqa Shunkurtiin jechuudha. akkasumatti Kun bishaan asitti haa agartan goggoifatuufi shunkurtiidha. yeroo jarri kun maruu isaan Jaaja. jedhe walitti Shunkurtii raafee jechuudha. Lukkuu kana bishaan keessaa goggogsuu qaba jechuudha. distiitti Akkuma argaa shunkurtii jirtanii xiqqoo fi lukkuu kana bishaan keessaa goysee qullubbii hunda adii isaatu kan walitti naqa. ammas immoo achirraan kana maraan walitti itti raafee waliin dhufna jechuudha. Shunkurtiin Akkuma argitanii bifa kanaan sun yooma isaan waliin lukkuu bishaan bilchaatu keessaa goggoo jechuudha. Kanaafuu baay'ee tokko keessa nama jedha. Ani amma wanni isin dhalachuu deemu hashuwaa kalxaa jechuudha. Walitti dhayxan malee sambuusaan jaayiza. Akka kanaan turtiin keessan na waliin isiniin jedha inshaa Allah. Kun akkuma argaa jirtanii bishaan bishaan goggoifate kun akkanatti bareeda. Shunkurtiileen akkuma argitan asitti bishaan goggoifattee bilchaattee jirti. Kun asitti immoo ta'uu shunkurtii xiqqoo isiitii fi qullubbii adiidha bilcheessan sirriitti jechuudha. Sirriitti sirriitti baay'ee tokko mi'aayessa bishaan hin qabu jechuudha. Niin kunis qalxaan sambuusaa kun baay'ee tokko goggoifata bishaanii. Dhiifama asitti eddumaan hojii biraa biraa taree na harka addaan kutamee bakka walitti naqetti argisiisuu hin dandeenye. Asitti immoo kun leeffachuu hedaa maroodha. Dhiifama kunis immoo kisbara waqtoonis itti hin goone akkuma abbaan barbaadeni akkuma amala abbaan fedhuutiin jechuudha. Namni tokko tokko kisbara waqtoonis kana hin fedhu. Akkatis baay'ee tokko lukkummaan kun akka fooniitiitti urgaa'ee akka fooniitiitti mi'aa jechuudha. Qimamii itti godhee isinitti hin argisiifne akkaataa itti walitti naqe isinitti hin agarsiifne dhiifama. Waan biraatti biraa na waamate. Kana akka ta'e kunoo bifa kanaan sambuusaa kiyya maradhee geeffadhee jira. Bilaafiyaa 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 isiniin jedha. Haa nyaannu ramadaana dhufu inshaallah rabbi nagaan walitti nu haa deebisu nama nagaan soomate irraa qeebalamtu rabbiin nu haa godhu inshaallah obboleeyyan kiyya marra hijaa'ee irra deebi'ee inshaallah tartiiba isaa hundaa isin agarsiisa akka itti marullee isin agarsiisu natti hin tolle sababa san ta'ee fi kama walitti xumuradhee kunoo akkasitti qopheeffadhe akkasitti jedhee qophaa'e kana isinitti fideef naa obbolchaa jajjabaadhaa isinin jedha obboleeyyan sambuusaa bichaa nyaatina soomallee salaata zikrii waa hundatti jabaadhaa rabbi.